Rafgaba bankabu Isakami Rafgaba bankabu Isakami Maqaan keessan eenyu jedhama eessarraa dhuftanii? Ani maqaan koo Abbayyaa Abdiisaan jedhama. Laga Xaafuuman jiraadha. Waggaa darbee karaa hojii kootii waatu na mudate rakkina wayii na mudate jennaani ani hojii eegumsaanii hojjedha. Dabaree hojii jiruu keessatti rakkoo wayii nu gidduutti uumame. Inni rakkoon sun immoo rakkoo kan mataa kootii miti jechuudha. Na lafa kana dhufee kadhannaan erga raawwatamee raajii faanii waan akkas akkasiin na mudataa jira raajii naa kadhadhaa jennaan gooftaan dubbii galagasheera dhuga baatiidhaaf kottuu naan jedhan. Ta'u ansi gara hojii kootiitti gaafan deebi'ee jedhu alaqaan yeroo sanaasi utuma kaffaltuu wanta sanan kaffaltuu nuun jedhaatu jiru lakkii ani nan ilaallatu kun hin kaffaluu hin danda'u jedhanii xalaa barreessee galche. Sana booda utuma kanaan jirru alaqaan sun jijjiirame ammas alaqaa biraan dhufe. Innis sanni barreessee darbee gaafa fuudhee ilaaleedhu hin kaffaltaatis kunoo faayila kee keessa waan akkasii jira naan jedhee ammas kun na ilaallatu hojii koo miti an keessaan qabu harka keessaan qabu jedheenii ammas xalaa barreesseen galchee utuma kanaan jedhu ammas alaqaan sun jijjiiramee alaqaa biraan dhufe. Inni dhufe immoo homaa tokkoyyuu hin dubbanne amma gara waggaatti siqneerra Waaqayyoo dubbii galagalcheera kanaafi wanta harka keessaan qabaatiin kaffaluu hin danda'u waan jedheef Waaqayyo na gargaaree har'aan na ga'eera. Nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha kanan dhufe laga Xaafuurra maqaan koo Hojjettuu jedhama. Karaa biraa maqaan dabalataa Boontiin jedhama. Kanan hojjedhu Niddi Baankii Tashaarran hojjedha. Kaza Waaqayyo kan inni dubbate dhuguma karaa raajii Geetaachoo inni gaafa sana hin dhumne baay'ee irratti cannaqamaa turre jecha kanarratti hojii sana baay'ee bakka of eeggannaadhaan hojii sana hojjeta. Kaza baay'een gadde gaafa akkas naan jedhu hojiin birrii suni gara birrii kuma guddaadha. Nama antinaan taaneef namoonni isaan qabne birrii kuma 50 oliidha wantichi. Kaza Waaqayyoon jedhee baay'een irratti kadhachaa ture. Waaqayyo xaalqaa gala akkuma jettetti ergaa isaanii baay'ee nama na dhugaadha. Waaqayyoollee dhiifamallee naa godha malee tajaajiltoota baay'een ergaa isaanii nan qora. Kaza erga karaa raajii Geetaachoo dubbate Waaqayyoon raawwatanii irratti kadhachaa turre. Kaza Waaqayyo akka jedhetti dubbii isaa kamaname jecha isaa kamaname Waaqayyo xaalqaa galee dubbiin sun dubbiidhaan galagalee amma ammaatti Waaqayyo kagalatu birriin sunis atuun gaafatanii amma ammaatti waliin kan jira. Waaqayyo dubbiin galagalcheera. Innaa Waaqayyoon dabalataan amma sirratti nu galateeffadhaas ni jenna. Innaa qanii tokko inni ani keessa kanan beekon ture inni yaafannaadhaan gaafa jammaraa dhufee ture. Ammas deebisee waddaan akkas akkasii jira dhaqinaan jedhee gaafa dhufu mucaan kun xiqqoo dharoo sanaa inni kun jabaadha. Kaza finnee gaafa dhumnu ijoolleen ala kana taphatu. Mucaa kana baay'ee dhukkubsata ture. Afura akka ijaa wayiiti. Biyya fuunee galee achumaan afurri bujaa wayii baay'ee qoraa ture. Waggaa meeqa bakka. Taraarabna amma namni tokko yoo saa tokko lama rafe ani immoo taraarabna yeroo sana baannee teenya bakka uumacha faanii yaasaa hin kuffisaa maal jedha. Baay'ee itti dadhabne nama dhala qabutu waa'ee dhukkuba ijoollee beeka baay'ee ulfaataadha. Saayitiitti gara saayitiitti baay'ee boqonnaa qabnu gubanna. Kaza Waaqayyo maaliidha kun gubiin amma kana ga'u jedhee baay'ee kadhachaa turre. Kaza yeroo tokkotti yaadne bakka araaraa geessina jenneetu jirru akkuma dingataa addanatti dhufne gaafa dhufnu na tajaajilan ergaa tokko gurguddaan itti dubbatanii ijoollee kee keessaa namni dhukkubsatu jira. Mucaa kee fidi gaafa naan jedhanii mucaan obboleettii koo kun haala taphachiisaa jirti. Mucaa isa kana dhukkubsata ture mucaa isa kana fidne. Kaza Waaqayyo kan inni dubbatu kan biraadha kan inni yaadne jirru kan biraadha. Lakki kana miti kan biraa fidii naan jedhan. Bakka gammachuu addaan gammadee kaza waggaa lamayyuu fixuu fedhanatti fakkaata. Haala hojiinis waan tokkonis tiraanspoortiin sana addana dhufuudhaan baay'ee rakkanna. Innumna naata mana kana geenye malee mucaan kana mucaa gaggabduu ammaaf amma kuffisuu itti boo'ee kibirati itti caana wanti godhamee jiru. Yeroo tokko moollaayyuu waamnee boonyarra bakka humna keenyaan ol ta'eera. Waaqayyo lafa fagoo deemsa isa dhowwe
mucaa kanaa karaaraatii waaqayyo gooftaan du'a oolchee isatti boonyees waggaa lama boqonnee irriba rafe bakka waggaa lamaa asitti irriba rafne baay'ee guddisaatii waaqayyoon ganuu galateeffadhaa dachaadhaan waaqayyoon ganuu galateeffadhaa. Innaa dhiifa malee nu godhaa isinitti yoo dheeressine ammas karaaraatii qanii tokko addana dhumne jirraa adeeyyalachi siisterii as hojjetanii isaanii ijjiisaa jirutti dhiyaatu mana sitti 140 ijaarratanii jiru. Innaa mana nan barbaada 5,000 walii kaffalchuusaa caalaayyuu ijoollee meeqa qabda naan jedha waaqayyo fagalatu beetasabii baay'ee qaba ijoollee 3 qaba kan na gargaaran baay'ee jiru. Kaza ijoollee 5 olii mana kiraan jiru mana argamu. Innaa dubartii tokko gaafadhu yaanchimmaa mulu kibbinoo miyaasfallegaa ichaari naan jedha. Kaza atuute enya jennu isaaniin illee haasofsiifne adeeyyalachi mana kan humna kennannaan isaanii illee shedhanii matuwaatu achi qabnu mi'a gadi guurreetu jirru karaara ajimmoo maalluun jedhe bajammara wanti xiqqoon hin jalqabama xiqqoo sana keessa wanti guddaan ta'u jira nuun jedhan. Innaa namni nu hin beekne nama waaqayyooti namni ammaa mana nuu kennee jiru mi'atu gadi guurree qabdii kennee jirru mana tola akkas akkasitti hin galtu nuun jedhe mana ajiriinas jaallee dambal hojjetu tokko nu gaafanna. Raree hin galla jennee achitti dhandee sirreeffanne mana tolaa waaqayyo gooftaan muluu kibbiinuu kenne waggaa lamaaf deemna maskaraame waggaa lamaan isaa kanaadha. Mana tolaa keessa jirra amma immoo inni guddaa jiru inni hojii mootummaa argatee jira. Karaa kanas inuma arganna inni amantiidhaan eegaa jirra. Kanaaf waaqayyoon dachaa nuu galateeffadha. Innaa warra akka kana waaqayyoon abdiidhaan eeggadha. Waaqayyo dhugumaan bara qinnummaa kootti kaasee mana waaqayyo keessatti guddadhe waarii keessatti wantumaa garuu amantii ma jedhamu bakka waggaa kana keessan arge jechuuf nan danda'a. Gargaarsi waaqayyo siifin ta'a waaqayyo jennaan inuma namaaf ta'a bakka amantii garaa guutuudhaan iddoo boo'uutiin jedhanii deemu fatuun ta'an hin ta'a jedhee hojii tajaajilaan dubbatenna waaqayyo hin ta'a jedhanii irratti fudhatanii jennaan waaqayyo isa dhukkubsates manaanis jireenya hundaanis waan tokko callaqamina waannaan isaaf ta'udha inni waan hundumaan guuta. Kanaaf warra akka keenya waaqayyo gooftaan wanta rakkataa jirtanitti isatti gataa dhiisa waaqayyo waan hundumaan xumura. Kanaaf dachaa waaqayyo sinaa eebbisu. Raaf gabaabaan qabu isa kami raaf gabaabaan